Seenaa ajaa'ibaa takkaa hojjatame tan sammuun namaa fudhachuun itti ulfaatu yeroo gurbaan dardaraa tokko intala takka fuudhuuf isii gaafatu. Haati miciyyoo tanaa isa gaafatte haati tee lubbuun jirtii jetteen gurbaan dardaraa kunis ee je'een ammoo ijaan hin agartu miciyyoo teetirratti hin yaaddawin je'een. Lakkii jetteen ani ilmoo tiyya siif hin kannu hanga haadha tee kararraa meessitutti ilmoon tiyya isii wajjiin nagayaan jiraachuun hin dandeessu. Gurbaan kun intala bareedduu saniin booji'amee jira. Saniif haadha isaatillee irraanfate. Rakkoo haati isaa eega inni dhalateellee wajjiin dabarsite irraanfate. Gara haadha isaa deeme karaa irraa isii meeysuuf gara moggaa bishaanii tokko isii geeyse. Isii darbuu barbaade bishaanitti haati isaa isaan jette yaa ilma kiyya Rabbii kee sodaadhu ani haadha teeti takkaa gama keetillee hamtuun daleyne. Si guddiseetin jaalalaa fi waan namni barbaadu hunda siif tahe jecha kana isaan jette haala ijji isii imimmaaniin guuttamte. Ammoo shayxaanni mucaa if jala galchee akka inni bishaan keessa darbu godhe. Haati isaa huccuu isaa isa qabde bishaan keessa haala jirtu. Mataa isii keessa tumee hanga isiin duututti. Eegas booda mucaan kun isii baasee namatti iyye akka isiin bishaan keessatti duraa kuftee duute hime. Akkasitti namni isaa wajjiin janaazaa haadha isaa awwaale. Gurbaan dardaraa kun namni tokkolleen isa hin agarre sehe ammoo Rabbiin isaaf ibsuu fedhe akka inni arkaa beekaa tahe akka waa hundaahu arku. Eeysumni isaa tokko akka obboleeytiin isaa tun du'a nagayaa hin du'in shakke. Waan kanas poolisii beeysise qabrii isirraa baasanii isii qoratan doktaroonni. Eegas akka mataa isii keessa dhawamtee duute mirkaneeffatan. Akkasitti mucaan Rabbiin qalbii isaarraa rahmata fuudhe kun qabamee hidhaan irratti murtooyte. Guyyaa dura inni mana hidhaa seene san sargii intala inni sababaa isiitiif haadha isaa ajjeese san ture. Ammoo isaaf osoo hin tahin nama biraatiifi. Yaa Allah! Haadha isaa ajjeese sababaa miciyyoo takkaatiif ammoo isiin isa gante guyyuma dura inni haadha isaa ganeen. Kan haati isaa isaaf jiruu isaatiin aarsaa gootu taatee turteen. Daawwattoota keenya kabajamoo sirrin na dhagaha dubbiin haadha ifii ajjeesuu qofaa miti osoo isiin lubbuun jirtuutis isiirraa duroomuun isii ajjeesuudha. Rabbiin hojii ati hojjatte hunda guyyaa qiyaamaatiif achi siif kaaya haqa haadhaa fi abbaa malee. Tana ammoo Rabbiin yeroo lama ittiin si qaba addunyaa fi aakhirattis. Haga fedhe ani haqa haadhaa fi abbaa sitti himus haqa isaanii deebisuu hin dandeenyu. Ammoo nam tokkollee isaanirratti ol fuudhuu dhabuudha keessaafuu jaartiiwwan teenya. Dhiifamaa wajjiin seenaa tana nama beeytan hunda biraan naaf gaha. Gama WhatsApp, Telegram, Messenger, Imo, Facebook hundaanuu akka namuu dhagahee kan kararra jirus kararraa deebi'uuf. Jazaakum.